Sattaatolu. Ako kan Dubai tara dhufu qabaar. Wallahi kottu akka ajaa'ibaa kanatti si taqabballa. Itoophiyaa dhuftee kamitti osoo as hin godhin qaxxaa Paaris deemteeti. Itoophiyaa eessa achi moo Dubai moo? Fakkeenyaaf diyaaspooraan tokko gisee deemu beektaa nurra warree deeme beektaa fakkeenyaaf warree Ameerikaa, Awurooppaa laazim nu keessa bakaran. Yes, tireeta deema qaxxitaa no. Ayi sumaatun jaalatiin dhisi. Kaaroon buune? An transit godhuun feene tireetuma wal muradheeti. Bakka garaan jiru miilaan nama geessa jedhanii bakka garaatu kan miilli sin gorsiisin isaan si gorsiisaa? Dursa faamil dursaa. Sanammaa laazima. Amata kudhan booda haadha abbaa keenya argine tiin qalladdaasi. Waaw. Dhugaa namatti tola. Baay'ee takka. Alhamdulillah. Baga nu laalte baaba. Inshallah gaa guyyaa keetillee dhagaa jirraa. Isa as jala teenyee hin caqasnaa. Inshallah jabaadha. Gammachiisee nullee haa gammachiisu. Hidhadha. Akka ajaa'ibaadha na keessattuu warri soddaadhaa hee. Dhaggeeffadhaa hee warri soddaa harargoonni jechuudha. Qaanyeessinaati hee. Soddaan qaanyeessina. Akkanatti yookaan tan malaaxaa tanarraa koofiyyaa kaafneeti gajjachuu qabna. Inshallah ameen la nunagau torbe mata akka tafe. Bakka hin jirra shi. Hin sodaatina. Maakiinuu fi jedhime. Amma baateer. Amma baatee harkaa ture wantiin godhattee deemte. Waan amma nuti nyaachi jiru kana maal jama karaa keessa kana maal jama? Hiraaba jama karaa argeetti. Suuri. Isin biratti suuri eeyyuwa. Suuri dalaguu deemte. Obboro. Ayyuwa subii. Yaa obboro godhatu deemti. Akkami silaa isin bira hin geenye moo akkami? Nu biraa xiqqoo ganaadha amma. Gana. Kunoo nuti jarjara guurataa irraa fitte. Nyaata nagaa gad dabarsa. Ayyee mangisti. Abdishaago Nuura Hani ibsaa guyyaa geemaa. Annaante obboro nyaattani? Obboro amma eeggataa jirra. Yaa maatii biraa nyaannaa mire. Waa jaartii qabnaa akka keessanii. Maal jechuu feeti? Laatteen kun alumaa nyaataa. Abshir isiniin gahaa gaafa tokko. Guyyaa tokko inshaallah manuma keessan ni obboronna. Bilaalin kaane hirriba. Dhagaya ga'ee jira. Yoo na reefi dara shoofinni silkii sitti hirkisatee laayifii seenee bara. Dhagsi dhagaa. Kulmaa. Hirkisiin deemte jirkennaan Staadii na godhate. Bilaalitti hirkisatee guutee qabaataan jedhu. Dhaga'u ture beektaa bareedu bareeduma obboleessa kiyyaatiif yoo istaandii ta'e hagam ta'e jedheetuma cal'ise malee. Raquuqee. Sitti fayyadamuu hin taane Raquuqee ture. Iskiriiniin isaa ka tatarse kun naquuqee ture ima cal'ise garuu obseefi. Ay, ya agar. Bannaati Ramadaan simbira hin jiru. Namni akka kee kana firiidamii wanniidhaaf kenna hin jiru. Hordoftoota ofiitiif bootaa namni akka kee kana qabu hin jiru. Si jaalanna si kabajnaan hordoftoonni kee ani keessattuu hedduu si dinqisiifadha. Jaalalli ansiif qabu bootaan ansii qabu kaalee 1,500
keessatti Yaare ammootu mootu burji qalii qalii. Rabbis. macarrashaan agasu. Sanu magaalaa guddoo sanirraa kaaree haganaa si kennu jechuudha. Garuu Kada guddoo sanirraa. Dodolaa fi Antese waan. sudeesiidha. Muluqaan fiitiin sudeesiidha. Katamaa dodolaa keessaa kaaree 1,100 qofaadhaa kennuun keenya nama naarsu bannaatu. Silaa mana jireenyaatiif lafa oolruula si kennu qaba. Yoo amala qabaatte sii kennina bal'isnee lafa. Kana akka abdaa useensanitti atirii shookolee cabsee bahee jedhanii seenaa ka barreessaniif kaaree meeqa sii kennisa? Kumaaf 500. Kaaree kuwa. Uf miidhe wallaahi uf miidhe ay oromoo tana arjaa bar. Ibsaa tamma burji kaliifaa ijaaruu hin dandeettu dodola irratti. Ay safaa godha burji kaliifaan kaaree kumaaf 500 qofarra akkamitti taate? Lafan daballaa rakkoon qabu atummaan burji kaliifaa ijaare biyya irratti. Maal biyya biraatti biyya faranjitti maal gootaa ijaarta? Fooqiin ammaati. Deengada viidiyoo waraabisuun keeti jechaa dhageenne. Agartee inshaallah neekisti dololatti ijaarraa lafa bareeda kennaan baltu. Sala. Siigen mangisti. Fooqi taanaan maarree antee qabsoon gara feete deemti walitti haa qabsooynu. Hiri wayii irraa barbaadde. Indee akkamitti hin barbaadamne bara zamanni zamanaa miti maal taateeti. Bakka rakkoon hin jiru laallame yoo bakki hir'uu wayii jiraate. Siifimne. Afarsoodhaaf illee lama mugallas. Talukkuuna durree gooteedhaan nun godhin malee yoo akkas taate yoo har'aa ka kennitu taateen dhiibna. Kaaree wayii warra kaaree lafa kaaree namaa kennu kana gaafadhu wayii meeqa sii kenna badii. Fite maal qabamu fiifu si waggaa lama booda waan adeemisi dhufaa onni oromoo akkasitti heddiin se'i. Asaabii kaasee jedhe. Asaabii mutaami kamane. Garuu geemii kana tashannaftee lafti illee hin jirtu. Lafti illee hin jirtu wanni takka hin jirtu homaa waliin beeyi. Waliin beeyi walkaaduu kenna dhageettee deemmata. Ata shannafnaan homaa arbusnu. Akka tashannafamu hin jiru obboo. Ani mana si gurguranna malee man tashannafu. Ani kana hunda biyya hunda keessatti wanna gadhaaben se'u beekta ani torkii babal'ifateen se'u deengadda dhaqee abboo naan jedhe tokko sadi dhiyoo kana ibsishaan waa jijjittaa naan jedhe ibsishaan kabe garan beeku waan jennaan. Foto manaafoo qabee waliin qabu obbo. Sira qabu dhugaa osoo hin taane. Geema isaa dhufaa jiru kana je'ee balaan buusa obbo. Guyyaa wayii waliin deemaa jirra beeta. Tokko wayii maal jedhe beeta. Eeba deebsi shamargee. Tokko jaartii waliin dhaabataa jira beeta balbalarra waa dalagu jiranii. Deem bilbila naa fi diikottu ibsishaa jedhe footoo waliin qabu fi bara. Salam alaikum. Alaikum. Waalaikum salam. Ibsishaa salaamtaa nama jalaan jettu. Waalaikum salaam. Nagiyaa. Nagaya wallah alhamdulillah fayyada. Fayyada. Ganda keessaniidha ummanni dheessee biyyaa yaa'u mana asinitti illee sadiina mana baalee aagaatti illee sadiina leenca biyya binnee harannaa fulluqee jedhaa jira mariisan irra jira. Amma shookaa san keessatti yoo hiite eenyu arga san keessaa leencii nama arga. Qoreen eegee keessa waraanna kennu ta'alee deemu. Ante akkam Itoophiyaan? Maashaallah wallahi bareedduu turte bannaati. Sitti tolee jira abboo biyya guutumaan deemurre?
shaffila haalaan wanni goote shaffila san. Shaffila keessa akkatti deemee agarsiisan argine. Shaffila laa rogaan goote ka shaffilaa san. Allah. Ganaadha bal'aa seenaa gootota rogate ulbaasuu qaba akkasitti ganaa san malee iyyuu waa hedduu ganaa jira kitaabatti barreessaara. Ganda warra Abdaa Hussein sana kitaabni Abdaa Hussein barraa'uu qaba ba'uu qaba. Mana barumsaas amma Abdaa Hussein irraa jijjiiran abboo namni sagalee ta'ee akkasitti mana barumsa sana sagalee ta'e faazarii kiyya faadha akkamiin irraa nu jalaa jijjiiran baxaam nu dhagaamee dhaamuu qaba manni barumsaa sun duroonii binnee duroonii hin dha'uu qabne mana Abdaa Hussein hin deebise. Maal si fakkaate ayitiin wanni sun yoo nama dhuunfaa yeroo sanii naannoo san bulchaa turetu jiredhaan xiqqoo nama abdaa kanan jaalanne nama dhuunfaa nama tokkoof lamaaf baay'ee turedhaan amma naannoo san irraa ka'ee jira beeta. Amma itti deebisna ka. Nama santu qayyaree jedhaan akka gaafa. Amma itti deebisna ka wanni kaane chaalenjii dalaynee Abdaa Hussein itti deebifna siidaallee hin jiraamti. Yaan jira barnaate waa meeqa hojjetamee bar waa meeqa namichaan akkas godhe. Ante biyya sanatu bulchaa bar biyya sana abbaa labbaan inni waggaa meeqaa fi naannoo sanni amma ta'in amma dhiisne malee mootummaa kana dur bulchaa turre jechuudha. Ka barbaanne maqaatti jijjiirree ka barbaanne tonni goona amma itti deebina akkoo chaalenjii kenna deebine Abdaa Hussein mana barumsa Abdaa Hussein maqaan deebi'uu qaba. Waan si ajaa'ibu barsaniyyuu miti laftiyyuu bartama isaaniiti tammaan timirti beetii sunuu jechuun lafuma isaaniiti barsa lafuma isaanii timirti beetiif kennanii. Itti deebi'uu qaba ammaa sun ka ajaa'ibaati. Mana barumsaallee lafa isaaniirra ijaaranii. Eegaa lafti barta isaaniiti tamma Abdaa Hussein bar. Ka ati dubbise sun ilma isaatii miti hin beekaa baran. Ilma isaati maa timirti beetiidhaaf kennamee lafti sun. Hin beekaa bara. Uumaan keenya eessa beektaa? Bakka ati san bishaan argitee ganda dayte san ganda Abdaa Hussein. Weebii miire? Weebii saniin gamanu gamaa gamana jirra warra Abdaa Hussein sanii. Bakka kun achi jedhan banna. Jaratti baay'eedha rummanni sunni warra shiftaa sun isa bichaa miti hedduu jira garuu Abdaa Hussein tu keessumaa waamama isa jajjaba garuu hedduu. Maanguddoo hedduu dubbisee nama hedduu dubbisee beektaa? Wayita seenaa isaa himanchoomina wanno siyyuu ajaa'iba sitti ta'an jira miyoonna jaalalaa faamilii hedduu qabna. Inshaallah nu waliin haa jiraatu rabbi bultii kunan qofatti hafe faamilii hundumti keessanuu waan qabdan maraa walawwaladha. Ramadaana gaafa bultii 15 eemiin kiyyaa na inshaallah guyyaa kayrii rabbi nu haa godhu guyyaa injifannoo namichi kabbaar illee ta'u garuu akka san hin dadhabne. Maa itti jaarsaan? Irra deemnaa siin jedhaa bar bakka jiru. Leenca keenya qarree soroorsinee jirra leencillee qophaa'ee wanni hunduu qophaa'ee jira. Of danda'e ani jira manatti taa'aa jira amma. Fiildii qayyartee adda saniif baddaa jirta fakkaata bara baay'ee. Namni tokko lama yuusisi gaasii galee jarri waliigaltee qabdi. Yaa isaan amma inni giftara tokkoffaa wanni inni beekamu namni kenna hedduun foloorsii isaa laala maal foloorsiin soba beektaa namni foloorsii baay'ina osoo hin taane nama ijaarratee tiimii qabaa tiimii akkasuma kana dura kennaa ture of biraa qaba waan ta'eef namoonni sunniin ammoo qophaa'anii eegaa jiranii nullee ammoo waan dandeenyeen qophoonee eeguu qabna. Ammoo warri giiftaroonni namoonni jajjabni namoonni bakka jabaachuudha. Guyyaa saniif ammoo hedduu tokko dhiisi kun amma Oromoo maqaa ofii godhuudha maqaa Oromoo ol
kaasuudha kabaja Oromoo ol fuudhuudha. Malee waan biraatii miidhantaa biraatii miti beektaa. Waan xiqqoo keessatti 0.1 namni biraa namni kennee yoo hinjifatame baay'ee nama dhagahama beektaa. Moora ammoo siif galanni kee